Kun hoolaadha. Hoolaa. Maqaatu hoolaadha. Maalitti beekan? Hoolaa ta'e horii ta'e. Warda. Ooy. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaatu hoolaa. Lola kam, lola kam, lola kam. Mee amma tokkoon arrabsu jira hoolaa tokko hoolaa keessan tokkoon na gube. Ahaa, eenyuun kun sila Oromoo na barreessame. Hoolaa jedhama maqaan. An kabajaan qaba naman tuqu. Gari dibatee Naman kun addaa bara Oromoo. naman ga'u. Hawwadda. Taabtaan kun Nama guddaadhaan isaanirra nama guddaadha uummata gurguddaa kana uummanni gurguddaa kanaati isaan liivii gubbaan jiramma isaanirra nama gurguddaadhaan kan naannadhuu danda'a. Hudduu isaaniitu gadi hin baasanilleen yoo gadaa baasanii. Mee baasi wardaati deema ati killaati walatti namatti damee baasi. Isaaniitillee gadi hin baasanii hudduu isaanii isaan tudduu alarraa qaba. Lolli kun naan hin malu duba isaantu naan lolaa jira mire. Eenyu namni akkasiin jiru kun wardaa. Ka hudduu teenatti erge narraa'us. Qaalichi salamaan kun eenyu fuudhi sagalee isaa ol fuudhi sagalee isaa. Sagalee isaa maaliif hin ol fuudha qaalichi? Fuudhi ol sagalee isaa gushaa kanatti qaalaa kana fuudhi sagalee isaa ol eenyu. Yeroo shashataa. Amma mee nolaan wallolutti irraatiti isaan taasisu dhiisi ati mee muraa. Eenyu wardaa namnummaan kun eenyu natti himi namni kun eenyu namnummaan nasi bite namnummaan akkaati dhuftee na jana ajjantu si godhe namni kanaa wajjin ati haasawatu si godhe nama kana eenyu namni kun. Tiifiin namni kun Ameerikaa jira. Atis nama san jaalallee isaa jala haasawitee jaalallee isaa viidiyoo irraa waraabdee maaliif beena maalitti hin beekan? Waraabdee jangalu. Jaalallee isaati. Jaalallee isaa. An dhalaa takka wajjin hin haasawinne dhalaa takka irraa waraabeen beeku dhalaa takka bineensi ilaaleen beeku an bineentuma dhalaatu harkeen beeku eegaan dhaladhe dhaggeeffadhu. Anu bineentii dhalaa sadii hin garsiisne. Bineentii dhalaa sadii fi fidee laalle kajiba. Maaliif na fiddate dhalaa? Zona aarsuu baatu. Inni kun eenyuun sila wardaayyee. Hoolaa. Matu dhaggeeffadhu talatana. Maqaan hoolaadha. Matu on talatana waan isin jettu dhaggeeffadhu. Matu hanga maana irratti. Yaada eenyuun kootutti naan galle. Nama isit dawwalee haasa'u jiru kana naa gaafadhu mee namuma isit dawwalee haasa'u jiru kana qofa naa gaafadhu waan biraati miti fatu. Ati kan hin beeku. Wardaayyee inni si dawwalaa jiru hoolaadha. Gurbaa ka footoo kana abbaan taa'amii ati. Kafootoo tanaan baanu namni sii dawwalee jiru kun eenyu namni sii dawwalee jiru kun. Nama jaartii isaa Namni si dawwalu eenyu jedha hoolaan baanu. Jaartii isaa jalaa jala jiru. Maa itti fatu kana baanta? Eenyu jensiin jedhee bara footoo kun kan eenyu. Qabne hin gartuu silaa. Yaa hoolaa jettaan bar filitaridha moo isumatu akkas. Gurbaa kana hoolaa malee nu kanuma ka footoo irra kaadde kana. Umakumatu hoolaadha. Na wajjin harrabsitaa fatu. No, an beeku ani eenyuun kun jaalibsaa eenyuun mucichi eenyu barreenan. Ana harrabsitii bara ana bar suuraan tu bara bar suuraa. Hoolaa siin jedhaan jirtu suuraadhaan hoolaa jedhaa jirtii bar lubbu. Hoolaa kan jedhaan Hoolaan isin jechaa jirtu ana bar hoolaan isin jechaa jirtu ana bar hoolaan isin jechaa jirtu ana bar. Hoolaan suuraan rasii. Fatu wajjin harrabsitaa. Ati tokkoo miti bar isin tokkoo miti atiif suuraan tokkoo miti bar lubbu. Suuraa min bareecheemi. Fatu suuraan ni bareedaa miti fatu dhaggeeffadhu suuraa biraan achi oofaa suuraan laallaa dhagee suuraa tokkoo miti arrabaa marga arrabsu jirta bara siifin suuraa tokkoo miti arrabsu jirta bara kun eenyu laali kun eenyu kamime ati na suuraa kana xabbaa baateen beektu fatu ana wa in beekune
darbichi bar. Eenyu maqaan jedhan hoola anaan jette. Ati immoo anaa jetta. Ati bareedaa kana inni akkana addaata. Akka keenyatti filatee jira bara nusibbaa jiru. Namni najala jiru kun nama 900 najala jira dhaggeeffadha. Namni 900 kun bakkatti qaqqabaa taaf godha koppilinkii godha dhaggeeffadha wardaa tan. Dhaggeeffadha wardaa qofaa miti fatuullee na tokko jirti dhaggeeffadha. Fatu ni kabajaa. No hoolaadhaa kam nyaanjatti anaa odoo sin jiru namni nannaa gaafadhu sin jechuu jiru. Isiitu maqaan eenyuun jedhan gurbichi ni addaata. Oromoodhaan jedhin Oromoo keessaa nama akkana addaatu argarree beeknu jenna. Hoolaadhaan naan jette maqaatu hoolaan naan jette ka maqaadha bar hoolaan. Bara rakkaasiin jedhe hoolaa isin haa jettu dhiisi. Ana namni kun ana namni siin arrabsu jirtuuf duba keessa arrabsu jirtu ana. Namni ammoo itti dawwalee jaalibsaan akkana ja'uun jiru san eenyu jiinaa gaafadhuu si jedhama itti dawwala wajjin haasoftu san. Deegalee? Way takkaa hoblee. Okay, eshi kun ati dakka hoolaan isaa baay'ee. Eenyu itti dawwalaa ture wardaayyee. Beeyooteen akkana kofleen beeku hagayummaan buusni. La ilaha illallah. No wanda eenyu si Hoolaa. Namni. Hoolaa bilbilee. Warda maataate mucaa fiddee asirraa qabamte. Fatu dhagaye fatu. Ati yoo dhugumaa wardaa kana jaalatte. Yoo dhugumaa wardaa kana jaalatte suuraati jenne haasi jiini nama isin bilbilee akkas jeen san gaafadhu please wardaa fatu sin kabajaa isinlee nin kabajaa ani yoo arrabsaa taate tukkeerra haasen arrabsa dhageeffadhu. Tukkeessa irraa haasen. Yoo jaaladha gaafadhu nama kana wal bira jira. Laali wardaayyee waa'ee mucicha suuraa hoolichaatti deebinaa waa'ee jaalibsaa dubbanna. Kana unoolaal. Ayyee isa gubbaa jiru naasofnu kan jaalibsaa isa nu bira taa'aa jiru si gaafadha. Eenyu si bilbilee akkasiin jechuu jira jedhe. Sabtaam naa godhaa namni naa bilbilee akkas jedhu jiru. Nama inni jaartii isaa jalaa janajjaneetitu naa bilbilee dhiisii jaartii kiyya janajjanee viidiyoo jaartiin isaati sarraa waraabdee jirti jaalibsarraa. Viidiyoo baasaa jettan asuma baasuun beeka laala nama laaddaqii kuma takkatti. Jaartii qabaa sila jaalibsaan. Jaalibsaan jaartii maalitti hin beekan jaartii qabaatee dhiisee taabdaa gurbaan mana dawwalee kanaa jaartii qaba. Jaalibsaatu janajjane. Jaalibsaa janajjane. Jaalibsaarraa viidiyoo waraabamee jira. Jaartii hidhanii gara fuudha ka nama jaartii namaa jedhan hidhanii gara faan jiranii gara fuudha ka. Gara fuudha ka'ee. Eenyu garafamee fatu. Nama jaartii namaa hatu duddubbatti harka hidhanii qullaa kaa'anii daabboo isaa mul'isaa gara fuudhaa jedhee. Bara kini fatu waa'ee garaffii dhiisiiti waa'ee garaffii biraa deemi. Waa'ee garaffii mee koppilinkii godhaa na qaqqabaa jira mana fattuullee warri jirtu koppilinkii haftaa godhaa. Koppilinkii na godhaa warri na biri jirtan taap koppilinkii na godhaa hundi keessan please. Dhaggeeffatu wanni siin jedhe fatu akkaan siin jedhe dhaggeeffadhu ani haadha manaatiin qaba laallaa dhaggeeffadhu haadha manaatiin qaba. Haadha mana kiyyaa ni beekti wardaan tun ni beekti dhaggeeffadhu nama isii saahibaati nama wardaan saahibaa nama wardaa wajji nyaate nama wardaa wajji dhuge nama biyya tana keessa wardaa wajji ture biyya arabaa tana gaafa wardaan as turte dhaggeeffadhu anaa fi wardaan tun nama mana tokko keessa waliin turaa ture achirraa baanee wardaadha namni intala sana illee na fuudhe amma maal naan jette intala gaafa san fuute an dogongoraanin si dhiisee si biraa deeme ergaan biyya galee sheena jaaribsaa sitti herumuun fedhaa. Ati nama haadha manaa akkana bulfate waggaa meeqa haadha manaa keessatti wajji jiru ani jaalaltinuu sirraa na qabde sitti heerumee si wajjin jiraachuun barbaada suutii arabiyaatti hiriyoo barbaada naan jedhe ishi wardaa rakkoon qabdu kottu natti heerumiin jedheen si galee waliin haasoyne kaanee afaan olii qaqqabini dhaggeeffadhu haafatu. Ayye kismin kadhataara ayye jedhati si dhagaan jiraandee dhungatamu malee naan ta'an ayye jedhu ati kee offattee dhufte abibi ani si offadhaa Haatu sireesii yoon tana tana naa sitti himatu jira dhagee viidiyoon laa wanni na naasaa jirtu waraabatamaa jirti beek waraabatamaa jirti fatu dhaggeeffadhu
Akka nama tokkoyyoo nama haasa'u. Ayyaa ta'ayye. Yoo intala shawaa taate wardaan jaalattaame reefu way bareedduuti jedhashtiiti jettee nimi. Akkasumayyoo wardaan leensi jaalatti yoo kabajaasii qabaatte namatti dawwalee wajjin haasa'u isa naasitti himtu nama naarrabsu jiru san jawwaala ta'ita. Okay. Laal muna. Wardaayyee dhageesse. Afaan munaa na jaalaalfatu dhaggeeffadhu. Jaalibsaa kana suudii wal beekne turtee osoo namni irratti hin beekne. Wal baromnoota keenya dhiis. Amma akka haarootti wal barree walitti dhufne gurubbii taanee taasifne galgaluun taphannani qofa dhagisii takka takka si galee gurbaan amma dawwalee kun saayiba isaati. Osuma joo jaartii saayiba isaa kana janajjane dhugee jechuun tiyya dhiisee tadiyyaatu dhiisii uume. An filma isaan deemanii filma isaan waraabbatu kaaniif qaatan isaa waraabee bite. Muciyyoo akkasii mucoo jaartii isaa waraabbaree mucaan datti himataa jira. Takkaffaan tana ta'amma baruu barbaadeenni. Okay. Eenyu si bilbilee maqaa naa himtuu jedhaa jira. Kanaafuu wardaayyee itti himi maqaa abbaa. Maqaan asirratti maqaan akka himamu hin barbaadu mucaan. Ayyee keessaa yoo bilbila biraa qabaatte teekist godhi. Okay, dhagee. Asirra maqaan isaa himuun barbaadutti himi. Sagalee isaatu nu dhageessifte himi gisee inni nu dubbatu. Bar sagalee isaatu laa hundi gootee nu dhageessifte. Siin dhageessise. Maan dhageenya amma sirriitti dhageenya. Dhageenye kaane bar sagalee isaa gurbaa. Maal jaa? Maal jaa miti kaa dhageenya giseeti waliin dubbattu. Maal jaa? Siin beeka waan inni jiru. Yaa hoolaan dheedee nama dheechisa jettee Oromoon duraanuu. Ati atu hoola. Hoolaa dhaltuudha tu dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Hoolaan isa gubbaatti bar miti wardaayyee. Hoolaa jaalibsaan miskiinaa bar hoolaa miti suuraa santu hoolaadha malee. Suuraa santu hoolaa. Suuraa santu hoolaa hatu. Kun mucaan inni gubbaan hoolaadhaa jettee baraati miskiinaa bar mucaan inni sun garuu hoolaadha. Suuraa akkasii jette dhageessee yaa Suuraa wardaa kana dubaatiitu hoolaadha hatu. Eenyuun jedheen jennaan hoolaadhaa naan jette. Maqaan hoolaan jira na dheeffatiyyee naan jette. Dubaati hoolaadha mattu siin gee abbaa fedhe arrabsitu suuraa maxxansitee muna gabbaatu hoolaan. Faayini gidduu seenin isin kabajaaf hatu taa isin kabajaaf. oolummaa kee agartee jirti gartee oolummaa Hatu isaa isin kabajaaf gidduu seenin. Wallaahi yoo isin Naa gidduu seene. dirree bayi naa arrabsi laalla. Hoolaan suuraa saniin jedhee bar lubbuu. Fatu lege warri komantiitu si arrabsaa jirti fatuun jechaa jiran beekaatiin irra dabru jira komantii malee. yaa amma dhaggeeffa. Ammoo an wallaahi si arrabsoonis maal si arrabsaan si gaafadhe. Suuraatu hoolaadha. Suuraan na duubatu hoolaadha warda fatu. Suuraan na duubatu hoolaadha. No, tun wardaadha bar. Okay, kumatu warda tanii sanaa nahaa sanii sana nahaa. Saniin hoolaa jettee tana warda Ati jetta. kana akkam taata rafiltuu maatii sun waliin madaaltanis waliin taatanis akkamitti itti taate kun. Fatu dhagee. Kamisa amma isin taa'uun jirtu kana dhageenya. Dhagee. Fatu dhagee. Kamisa amma isin taa'uun jirtu kana agartaa. Haadheetiin fiddee si agarsiisa dhageesse. Suuraa qabdee kanarra. Aboo deem hoolaa deem kaayyaddu ni laallaa. Deema. Hoolaan usi dhagee godhu hoolaan taa'ii kabaji yaa warda. Deemi si kaayyaddu kottu. Siin kabaja dhagee fatu akkana tokko siin kabaja. Hoolaa naan jettu hoolaa anaa miti. Hoolaan warda. Hoolaan si yaa bada hoolaa deem kaayyaddu koo kamisa. Hoolaan warda dhageesse. Mee kunii fi sun tokko jara keenya dhugaa hima Oromooti jedhu dhugaarra ni duuna. Footoon tunii fi qaallichi kun tokko. Ati miti bar hoolaadha jettee bar hiriyaa hoolaadha jettee. Hoolaan si wajjin arrabsu jirtaa fatu ati wajjin arrabsu jirtaa hoolaan si fatu dhageeffatu. Ati qashtiidhaa bar. Ati rakkoo narraa qabdaa fatu anarraa rakkoo qabdaa. Bareedaa kana. Laa fatu anarraa rakkoo Ani qabdaa. rakkoo sirraa qabu habiibi. Suuraan tun dura maal qottee Wallaahi rakkoo sirraa anarraa rakkoo qabdaa. Ati miti suuraan hiriyaasiitiin hoolaa jettee bar lubbu hoolaa. Hiriyaasii kam? Ati kabajamaadha. Suuraan isin jira. Suuraan isin qabsaa jirtu ana. Fatu dhaggeeffatu fatu afaan Oromoon beektuuti. Rabbi ijaa warri shawaan irraa jaalala dhaqaa barreessaaf komantii jala itti hima afaan shawaa malee hin beektu na fakkaatti. Bilis deemaa barreessaa warri shawaadha. Ati jechuun jaalibsaan dakataa jira hoolaan gubbaa ta'aa jira
hiriyaan si hoolaadha jette. Hiriyaan kiyya hoolaa naan jette. Hiriyaan si hoolaa naan jette. Dhagaye Fatu hiriyaan si hoolaa ta'u hiriyaan si hoolaa miti gaala yoo fedhe harreellee haa ta'u. Hoolaan footoo Suuraan tun xiyyaa suuraan hoolaan jiiniin suuraan xiyyaa suuraa haasi jehin malee maal taatati Fatu? Jadi saya ini berdati kerana fakata araba galgala na rafa ruzi duge heddun adda duran emma ka afinna fakata bar wal fakata jirra akam si jada kun afam maliti jalib sada Hai ati suuraan tun maal sitti taate jaarib saadha suuraan tun kajechuu dadhabde maal sitti taate naa'ii mirakkoo suuraan tun qab. Never jalib saabiti hoolaadha jette hoolaa hiriyaa jette ati mungkin warrabsite Fatu hoolaan si wardaadha yoo qasete hoolaadha. Ati mangistidha hiriyaan si hoolaadha jette maqaasaatu hoolaadha maal haa godhure hai. Almana mari isitu hola jette ba hola jette warda eenyunni kun hoolaa warda hola jette hola isitu never inna hola bakan hola mal hola Oy garaan ati mangistida jetta ankonteessuat warda ke mali wallantan hola wajja jalim saatti deebina Fatu ati amma tun hoolaadha atiin kun hoolaadha amma tun ati hoolaa tun amma hoolaati. ammo amma ati hoolaadha tun. anu hola miti wallahi Okay ati eenyu ta amma suuraan na biratti istu eenyu. Fatia Mujahid Fatiyye Fikr Annat Okay yoo ati Fatiyaa Muqir jette moo Fatiyaa Maqar jette sa? Fatiyaa eenyu? hoolaan haasawuun beeku bara. Fatiyye Fikr Annat Way. Yoo ati Fatiyaa Fikir taate anillee jaalib saadha suuraan si jala teessuun garta suuraan si jala teessuun suuratiyya ana yoo ati Fatiyaa Fikir taate anis jaalib saadha yoo nan hoolaati ati soora wardaan hoola Fatu wardaan dhagee Fatu anaaf wardaan wallola dhageeffatu anaafi wardaan wallola walitti aarree jirra waan feete naan jechuu dandeessi ati maaliif wajjin hoolaa naan jetta mataan sin dalagooti. Anaatu natti dhuftan ati natti dhuftee wardaayyee kun eenyu akka maddaata Oromoo damo Arabaa jennaan hoolaa na jette maqaan isaatu hoolaadha hoolaa na jette wayi hoolaan eessaa dhufe Okay Fatu eenyu si fakkaata namni kun gizee akka laaltu hoolaa si fakkaata moo nama si fakkaata gizee akka laaltu. Hoolaa. Gizeen laalu yaani nus yaani beekuna nus Hoolaa firee. Fatiyaa Mujahid yoonaan suuraa ta'e gaggadhaan Fatiyaa yoonaan suuraa ta'e gaggaragalchee arboo ciriinsa dhaabukkee siraan kaafne wallaahi sirnaan inumaa namni rakkoon irraa qabu si'uu wardaa miti. Maali? Feemasi namoota kan lubbuu akkam fagaadhee deemina agarsiisa. Ba'alla suuraan kiyya garagalchiidha arrabsindee ani namichaanin hoolaa jedhe yoomissi tuqe namicha kanaan namicha gubbaa jiru kanaanin jedhe dee maal taate jaalibsaayyee taragaaggaati nama taragaaggaadha ban tasgabbooftee namaanaa sotta namicha suuraatu hoolaa maqaan isaa naan jedhame. Fatiyaa aarii naraa qabduu qabdaati. Fatiyaa ati aarii naraa qabduu qabdaa rakkoon irraa qabduu qabdaa. No Fatu rakkoon irraa qabduu qabdaati. Fatu ati rakkoon irraa qabduu qabdaa. Ati obboleessa kiyya qaaliidha namicha sana isiidha jedhan hool bakka zas Way garaan na dhukkubsa walaa. Way ummatiyaa. Atuu hoolaadha. namicha wardaayyee hoolaa jirmaa wallattee
Atu hola Yesus. Dhaggeeffatu hoolaa dhaltu. Dhaggeeffatu. Laal Fatiha. Atu hoolaa dhaltu hoola atumtinu hoola akkamitti hoolaadhaan hanji. Hoolummaa kee. Hoolaa dhagee. Laal.